have a question that how can you convince a Sikh? Ani gaafin kiyya nama amantii Sikh hordofu tokko akkamitti islaamummaa fudhachiisuu dandeessa? Gurguraan saahibii fi quraana bu'uura godhachuudhaan eega wal madaalchiste booda haala kamiin amansiisuu dandeessa? Dabalataan ammaas yeroo gurguraan saahib dubbistee hubattetti waan waliif buukan isa keessa arkite onnis qunname ni jira. Obboleessi keenya kakaleessa galgala gaafii lama gaafatee ture san nama dalagaa barbaadu ture. Ati ammoo akkana yaadutti nama dhugaa barbaadu fakkaata. Ahaa, akkasimi. Akka inni gaafatetti yeroo amantii Sikh takkaa'u Sikhizim qoratu wayita kitaaba gurguraan saahib dubbistu wal fakkeenya arkite qabdaa takkaa'u Sikhizimii keessatti garaagarummaan ati arkite ni jira jee gaafate. Kaleessa qabxiilee muraasa dubbadeetiin ture. Waa'ee Sikhizimii ilaalchisee kaleessa waan inni isinitti hime keessaa amantiin tun amantii guruu kudhanii akka taate isinitti himeetiin jira. Nama guruu naanaak saahab jaamuun hundeeffamte. Guruun kurnaffaa takkaa'u sheekootii Sikh gurguddoo keessaa ka kurnaffaa guruu gobiin saahab jaama. Amantiin tun amantii gamadhuma jaarraa 15ffaa keessa argamteedha. Lafa Panjaab lafa laggeen shananii gad dhaabbatte. Guruu naanaak miseensa maatii Shatriyaati. Kaka'umsi isaatis musliimoota ture. Warra musliimootaati irra laallachuudhaan kaka'umsa arkate. Tanaaf wanti amantiin lameen tun barsiistu irra hedduun isaanii wal fakkaatti. Hayyoonni ka jaanittis amantiin Sikh maqaa amantii Islaamaatii fi amantii Hinduuti jaan. Waan amantiin tun barsiistu laalchisee maqaan Sikh joo hundee jechaa siyaa joorraa dhufe. Hiikaanis barataa jechuudha nama dhugaa barbaadu jechuudha. Tanaafii reefu ati nama dhugaa barbaadu siin jee. Ati dhuga barbaadaadha malee dalaga barbaadaadhaa miti. Afaan Arabaatiinis xaalib jennaan. Beeytaa xaalib jechuun barataa jechuudha. Nama waa barbaadu jechuudha. Waa'ee 5Ks takkaa'u waan qubee kaatiin eegalu shanan kan namni amantii Sikh hordofu qabaachuu qabu laalchiseetis Sikhizim keessatti namni tokko keesh qabaachuu qaba jechuun rifeensa osoo murre dheereessuu qaba kan gaa qabaachuu qaba jechuun filaa qulqullina rifeensa isaatti eegatu takkaa'u itti mushutatu qabaachuu qaba karaa qabaachuu qaba jechuun biraazileta takkaa'u shawaaliyaa yookiin saldaaqa sibiilaa harka godhachuu qaba kirpaan qabaachuu qaba jechuun habalee takkaa'u seentii qabaachuu qaba. Ammaan tanaatilleen takka qabaattuun beene ni qabdaansa. Lakkiin qabu. Poolisni Dubaayisitti siif hin ayyamneen si'aati. Khashanaffaa kacharaa qabaachuu qaba jechuun uffata dheeraa takkaa huccuu dheertuu jalatti uffatamtu qabaachuu qaba. Wantoonni shanan kun takkaa'u 5Ks yookiin qubee kaatiin eegalu shanan kun wantoota namni amantii Sikh hordofu qabaachuu qabudha. Yoo wal fakkeenya isaaniirraa na gaafatte gariin dhugaadha waanuma jiru. Ergamaan keenyaa sallallahu alaihi wasallam beeyta akka sayfii qaban nuuf dhaamanii jiran. Sunnaadha tanaaf yoo omaan deeyte amma irra hedduu warra biyyisanii billaa muddii irraa qaban. Warra omaan agartee waan kana qabani. Omaaniin irra hedduu muddii irraa qaban. Sunnaa waan taateef umaa rakkoon qabu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo hunda qophii taatanii deemuu qabdan jee. Yoo rakkoon takka si mudattees firraa ittisuuf itti fayyadamta. Tanaafuu bakka tanattis wal fakkaatan jechuudha. Fardii ta'uu baatullee sunnaadha. Amantii Sikh takkaa'u Sikhizim keessatti ammoo fardiidha dirqama. Tanarratti garaagarummaan bikka tana jirti. Dhimma rifeensa cirachuu dhiisuutii wal qabatee wanti jiru ammoo amantiin teenya ciradhaa yookiin hin ciratinaa jettee wanti dirqama goote hin jiru. Tanaafuu barsiisni wal fakkaatanis hedduutu jira, gariinis garagara akkasuma gariinis filannaadha akka filmaataatti dhiyaatan. Akkumaan kaleessa isiniif himetti akkaataa bu'uuraa Rabbiitti hubachuu dandeenyu laalchisee akka kiyyatti xiqqoo malee wal fakkaataadha. Akkaataan hubannaa Rabbii Islaamummaa keessattii fi akkaataan hubannaa Rabbii Sikhizimii keessatti xiqqoo malee waa hundaanuu wal fakkaatan. Beekumsi bu'uuraa kan musliimoonni waa'ee Rabbii irra qabanii fi beekumsi bu'uuraa kan warri Sikh waa'ee Rabbii irra qaban wal fakkaata. Akkumaan guyyaa kalee isinii himetti himni jalqabaa guruu giraan saahib haadii giraan sirra jiru hajaab jiijaa mujallada tokkoffaa lakkoofsi jalqabaa kana ja'a. Gooftaan dhugaadha. Inni uumaa waa hundaati. Kan dhalanne sodaa fi fedhii irraa bilisaa guddaadha gara laafaadha ja'a. Kun amma akkaataa hubannaa Rabbii ka Islaamummaa keessaa ka suuratul Ikhlaas keessa jiru wajji wal fakkaata. Amantiin Sikh it is a monotheistic religion takkaa'u amantii tokkichummaa Rabbiitti amanan waaqa tokkichatti amanan. Sikhizimiin awtarvaadaani mormiti sana magabbarutti amanan. Gooftaan bifa hin mul'anneen jiru eeka oomkaaraa jaama. Ka bifa mul'atu hin jiru ammoo oomkaaraa jaama. Akkasumas mallattoolee takkaa'u sifa hedduu ta'u wal fakkaatu taniin kalee isiniif dubbada keessatti himeetiin jira. Mallattoon takkaa'u sifti kitaaba guruu giraan saahib keessatti amantiin Sikh Rabbii olaaneef kennite sifa amantii Islaamaa keessatti ibsamanii hojii wal fakkaatan. Fakkeenyaaf gooftaa olaane akaal jaanii yaaman. Jiraataa zalaalam jechuudha. Saahib jaaniitis ni yaaman. Gooftaa jechuudha. Kartar jaameetis ni yaamama. Uumaa waa hundaa jechuudha. Parvardigaar jaamuunis ni yaamama. Jabeessaa takkaa'uu jaalataa jechuudha. Rahim jaamuunis ni yaamama. Akkaan rahmata godhaa jechuudha. Kariim jaamuunis ni yaamama. Arjaa jechuudha. Akkasuma ammaas waa'ee guruu jaamuunis ni yaamama. Rabbii tokkicha dhugaa jechuudha. Dubagaa waa'ee Sikhizim kana laalchisee wanti hubannu akkumaan dubbadee turetti makaadha. Akkuma hayyoonni jaansanii makaa amantii Islaamaatii fi Hinduizimiiti. Qabxiileen biraatis ta'u wal fakkaatan hedduutu jira. Wanti isaan takkan goone garuu amantiin tun amantii Nabi Muhammad boodaa dhufte ta'uusiiti. Sallallahu alaihi wasallam. Amantiilee haarii eegas booda uumaman keessaa isii takka.
amantiileen eega nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aakhira man booda dhufte waa xiqqoon takka ni jirti tunis san keessaa takka jechuudha kanaafuu amantiin tun waa'ee dhufiinsa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanti dubbate takka illee hin jirtu amantiileen biraa taati beeytu tun hundi judaayizimii takka amantii yahudaa kiristaanummaa hinduizimii budizimii tun cuftin waa'ee dhufiinsa ergamaa xumuraatii fi maayyii waa'ee dhufiinsa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaba isaanii keessatti dubbatanii jiran Sikhizimiin ammoo wanti hin dubbatiniif waan amantii haaree guyyaa keessaa dhufte taateef jechuudha amantii eegee ergamaan rabbii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aakhira man booda dhufte waan taateef waa'ee dhufiinsa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan ibsu khaniin as keessatti harka tokko illee hin jiru amantii islaamaatiin wal qabatee wanti jiru ammoo qabxiileen bu'uuraa lama sirriitti hubatamuu qaban kunis eega hagabbaruu fi ajajamuu fi haqa godhatu rabbii tokkicha malee hin jiru jettee amantee booda ergamaa xumuraatii fi khamaayii nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam amanuu qabde jechuudha gurunaan akka nama nabi Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam kabajaa qabu ta'ullee nama isa faarsee jiru ta'ullee garuu kitaaba inni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka ergamaa rabbii ta'e keessatti quudhaan dubbate tokko illee kan hin beeku hin jiru tun amma qabxii takka ta duraati ta kitaaban amantii biraa keessa jirtu ta ammoo Sikhizim keessa hin jirre tanaatu rakkoo fide jeetii yaade amantii biraa keessatti ifaanifat dubbatamee jira rabbii tokkichatti amanuun cinatti toohidatti amanuun cinatti waa'ee ergamaa xumuraatii fi khamaayii nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam amanuutu sirraa eegama wanni kitaaba amantii Sikh keessatti hin dubbataminis waan kana jechuudha akkaataa warri Sikh itti shaakala godhan takka akkaataan ibaadaa isaaniitis jallatee jira karaa faallaa karaa dogongoraa qabatee jira akkumaan jee turetti guruu giraan saahib gabbaruu eegalan addi giraan saahib gabbaruu eegalan waan kana garuu gurunaan akka dalagaa jee isaan hin ajajne ibidda gabbaruunis waan duraan jiruu miti tanaafuu wantoonni kun hundinuu waan eegas booda amantii tana keessatti dabalaman ta'uu dhaban gochoota hinduizimii hedduutu gara amantii Sikhizimii dabalamee jira tanaaf amantii addaa takka qabaachuu dandeessan jechuudha garuu wanti nuti jennu quraanni kun furqaani ulaagaa takkaa'u madaalaaqaa fi dharaa adda baasu waan quraana wajjin waliif gale nuti dura dhaabbannoo takka illee hin qabnu jecha rabbii ta'uu amannee fudhachuu qofa waan quraana wajjin waliif hin galle sirrii miti jennee fudhanna waan quraana keessaatii wajjin waan waliin simne yookiin wanti waliif faallaan ta'e yoo jiraate ammoo tarii dhugaas ta'uu danda'a yookiin ammoo saba ta'uu danda'a jennee fudhanna deebisaa gaafii teetisiif deebise jeetii yaada obboleessoo hayyee gaafii itti aanu obboleeyyan keenya jidduu irra jiran irraa hafuunu hayyee akkam oolte Dr Zakir Naik akkasumas hundi keessanuu maqaan kiyya Shirinil Patlii jedhama biyya kanatti restoorantii maatii qabna gaafiin kiyya akkuma nu hundinuu beeynutti rabbiin tokkichaa fi olaanaadha dhiifama isa yookaan isii je'ee rabbiif saala kannuu hin barbaadu yoo rabbiin akkaan humna qabaataadha jenne maalif ofiisaatii gabbu'ee hamtuu yookaan cubbuu addunyaa tanarra jirtu hundaa'u hin qulqulleessin maalif lafa tana qulqulleessee bakka jireenyaaf haalaan mijjooytuu nuuf taasisuu dadhabe akkuma nu hundi beeynutti jannataa fi azaabni ni jira namoonni waan gaarii hojjetan jannata seenan warreen hamtuu dalagan ammoo azaaba seenan inni nu qormaatu jira rabbiin nu qormaatuudhaaf maalif yeroon dheeraan kun waggaan kumni ja'a maaf isa barbaachise obboleessi keenya gaafii gaarii gaafate rabbiin olaane humna guddoo jabduu waan qabuuf maalif humna isaa tana fayyadamee gara dachii dhufee ilaalchota dogongoraa takkaa wal dhabbii tana cufaa hin furre maalif nu qormaatuudhaaf waggaan kumni ja'a ol isa barbaachise jee gaafate gaafii bareedduudha quraanni akkana ja'a rabbiin osoo fedhe nama dachiirra jiru hundaa'u muslima godhuu danda'a ja'a quraanni waan kana bakka hedduu dubbatee jira kana jechuun yoo fedhe namni hundinuu akka rabbii olaanetti amanan godhuu danda'a garuu quraanni suuraa 67ffaa suuratul mulk ayata lamarratti akkana ja'a alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala rabbiin du'aa fi jireenya uume isinirraa eenyu akka toltuu dalagu laaluuf takkaa'u isin qoruuf ja'a wanti ati amma jechuu jirtu kun maal seete nuti mana barumsaa dheenee barachuu jirra waggaa 10 booda qormaata biyyoolessaa SSE board CBSE IGCSE waan qoramnuuf maaliif barsiisonni amma nu qormaatan maaliif nama hundaa'u qorumsan dabarsin akka nama jehuuti fakkaata yoo barsiisaan nama hundaa'u dabarse namni hundinuu kolleejii fayyaa galmaa'uun san booda namuu doktora ta'a kana booda bakka silaa nama fayyisuu qaban nama ajjeesuu eegalan jechuudha qorumsi fayyaa maaliif barbaachise yookiin maaliif meedikaal tiichar takkaa'u barsiisonni keenya fayyaa ni kuffisan jechuu dandeessa wanti nu kuffisaniif dhukkubsataa wallaanuuf dandeettii ni qabna moo hin qabnu waan jiru adda baafachuudhaaf haaluma wal fakkaatuun rabbiin olaane ilma namaa uumeeti san booda ilma namaatiif filmaata bilisaa kanne uumamoonni biraa kadachii tanarra jiru hundinuu filmaata bilisaan qaban ilma namaatiif jinnii qofaatu filmaata bilisaa qaba malaayikaanis filmaata bilisaan qaban waanuma rabbiin isaan ajaje qofa dhibbaa dhibba jala deemuudha garuu ilmi namaa malaayikotarra uumama filatamaadha uumama malaayikarra caalu eega rabbiin olaane filmaata bilisaa nuuf kanne booda yoo ajaje rabbii guunnee kadaleenu taate dalagaa sanii nuti malaayikotarra ni caalla yoo ajaje isaa kan guunne taate ammoo nuti malaayikota agattaane jechuudha tanaafuu rabbiin olaane amma filmaata bilisaa nuuf kannee jira
ammas osoo nuti gara dachee addunyaa tanaa gadi hin dhufin dura rabbiin olaane eenyutu ilma namaa ta'uu barbaade jee nu gaafatee jira. Yoo yeroo san ilma namaa ta'uu barbaadini uumama biraa ta'uu filatte hoggus qorumsa dabartee jirta. Yoo feete gaara ta'uu filatte isaanis muslima, feetu muka taate isaanis muslima. feetu bineensota takkaa'u beeyladoota taate isaanis muslima feetu malaayikota taate isaanis muslima jechuun fadhinnaa fi cufa rabbii olaaneef kannuu jechuudha. Bineensotaa fi beeyladoonni cufti islaama, urjiileen cufti islaama, biqiltoonni hundi islaama, malaayikoonni hundiinis islaama. Ilmi namaa ammoo uumama addaati. Uumama rabbii keessaa irra gaarii uumamaati. Kanaafuu rabbiitu eenyutu ilma namaa ta'uu fadha jee gaafate. Nuti ilmi namaa gowwaa waan taaneef ilma namaa ta'uu barbaanna jennee nama ta'uu kana filanne. Kana jechuun silaa akkas jechuu baanne hogguus dabarree jirra. Yoo ilma namaa taate tarii adda jiraachuu takkaa hundaa ol caalu malta. Nu hundinuu akka waa hunda caaluutu nu dhageeme. Eegas booda kamee qaatam caallee jiraachuu keenya firra beekuu dandeenya. Nuti amma filmaata bilisaa khennamnee jirra. Tanaaf hanga ammaatti qormaatu marra jirra. Yoo rabbiin olaane nama hundaa akka dabarsu taate rabbiin olaane subhaanahu wa ta'aalaa qandaleeni jechuun danda'a. Yoo rabbiin olaane nama hundaa jannata naqe rabbiin annama gaarii akkanaatiin ture. Annaman saamne, annama dhugaatiin ture. Garuu namnis annama saamee jira. Gudeedee jira. Inni nu kun jannatan wajjin seenee jira jee rabbii olaane mormuu hin danda'a. Maaliif namicha kana jannatan hiixa jechuun hin danda'a. Tanaaf rabbiin olaane quraana keessatti suuraa afraffaa suuratun nisaa ayata 40 irratti kana ja'a. Dhugumatti rabbiin hanga firii raafuu takkaa hanga atamii takkallee nama miidhu ja'a. Tanaaf rabbiin olaane waan akkaan tola nuuf oolee garaa nuuf laafuuf carraa nuuf kanneen nuuf araarama. Garuu akkasumatti umurii isaatillee haqa jechuudha. Waan kanarratti hundaa'uudhaan qormaata irra jirra. Tanaaf jiruu nama jiraachuu jiru tun qormaata guyyaa baruutiif jechuudha. Uumama rabbii olaanee keessaa nuti uumama addaati. Akeekni uumama kanaatis akkuma rabbiin quraana keessatti suuraa 50 suuratu zaariyaat ayata 56 irratti dubbatetti وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ربنا ولا جني في المنام وانتي ومي فكيس جبرانيف إسا جبروا جتشو وان النت سياج جدلجود يوان النت سياج جدلي ده قرمات خنا دبرتي جرت يو هنتاني أما كم قرآن نجي إساني ربنا صوفر المنام واندا ومسلم قولوا دندا خون سافوا الله فاد قرون تي أمم وندرج على أمم الدوان تانف إيجا في المعني بلسان وفخنا مخنا بودا يو يساف حاجة جمنوتاته أمم برا هندراوج على جرجتشود Gaafiifi Deebisaa jeetiin abdii qaba obboleessoo. Shall we have the next question from the sister side?